dhageessaan dhaga'amu Asilee. Seenaan ni jirti. Ifaan qabatee Asilee hedduu wanni ta'u jira. Please naa koottaa. Heela seenaa koottu ani harki hayyawaata akka hojjechuu hin dandeenye. Please koottaa. Dhufanii ijoolleen karaa keessaraani. No pranking Jena guys. Isaan akkam na godhan. Okay, maal haa godhan? Qoy maal haa godhan? Please maal haa godhan guys. Qoy inni dafee prank naan ta'u akka jaartiin isa fiddee dhuftan isa godhu seenaa miskiintittii sanittiin bilbilaa qoy. Miskiintittiin tuni daftee namaa dhufti. Maalin prank isaan godhanii beektan naa dhufe ifaan dheengadda ifaan mana keenyaa humnatti qabatee ture. Ifaan qabatee ture dheengaddaa fiiganii dhufanii ifaadhaan godhaan qoy. Wallahi dhiisu kam. Guys, prank io nata così de garinara, guarda bi. Asilee. Ni dhageessaan dhaga'amu Asilee. Seenaan ni jirti. Ifaan qabatee Asilee hedduu wanni ta'u jira. Please naa koottaa. Seenaa yaamin Davidii please. Amani dhufan wallahi dhufan amma nama naani dhufanii nama naa isaan dhufin ifaan dheengadda qabatee ture waan ta'eef yoo inni deebisi wallahi bilaakisa godha akkamarra dhiisu yoo isaan dhufin ni eeyna waliin eeyna guys hin baatu achinaan jaasa kana ifaan qabatee jiru minaanatti sinagar ነው naarseewu wallahi naarsee akami baatu na jacha keessa ifaan qabatee jira. Wayne Asilee nama rifatu bardafe. Turani jiran akkam seenaatti bilbilaa osoo amma deebisee. Asilee jiran saa yookiin Asilee jiran amana. Heela seenaa koottu ani harki hayyawaata akka hojjechuu hin dandeenye. Please koottaa. Dhufanii ijoolleen karaa keessaraani. Yes. Dhufanii. Garaan naqabbanay Asilee yoo fiigee dhufe wallahi laazim garaan naqabbanay. Yes. Oromo, kumtaadhaan dhufan fiiganii ribahanii shirritiidhaan. Oh my goodness, boy, wallahi boy khofla keessa. Yes, raaqa faladhe. Yes, raaqa faladhe. Oromo baga gammaddan ishii baga gammaddan. Pranki eenyu olittiin pranki nama godhuu danda'a baay'isawee isaan hin beekani. Raaqa faladhe wallahi raaqa faladhe. Oh, thank you God. Thank you. Amma gammadeen jira.
goojjaamee fakkaate wallahi kumtaa uffatee goojjaamee fakkaate. Wayne irraa kafaladhee wallahi. Gumaa baafannee migaa'is bakka gammaddan akkasiin na boolchise dheengaddan. Asiin ban namaa dhufu dhugaa. Maaliif ni beektanii gaazaa na dhoyoon jenna nama nuree fuuntana waan isin jee dheengadda ifaan mana kanatti qabatee ture xiqqishoo qabateetiti fiiganii dhufanii turanii sanitti naamanuu danda'a waan jeefiyan. Abbaa feetan piraankii isiniif godha laala. Abbaa feetan jechuu kana booda. Hedduun gammadee dhugaa. Wallaahi hedduu gammadee Oromoo isin hin gammanne. Isin hin gammanne please. Umuseenatti hin bilbila. Umuseenaan beete waa dalagu jirti saniifi. Ijoolleen dhufannaa hin dhaqaye. Adamitti illee bilbiltee ture. Isin irraa kabala dheeree isin dheengadda laayifii irra na boojjistanii. Ayyee haa ta'u bakka milkooftee. Asliin goojjaamii fakkaata wallahi tamaan marxoo uffatee dhumeessa. Nyaata maalitti? Kan qullaa sitti alifu. Hai makin. Akam. Karabang kita ni kau ni wallah karabang kau tu kau si aje dah tu doa. Anak tu karabang je cuba Ivan nanti je cuba tu buat. Anis berjadiatin Gazan jauh ni jana akan tu ni bihe. Perang kina go titi Ivan ku wan dengar dek abate wani tikasho Ivan ku mesti kau wani je tu guys ni kali. Sabab Ivan ana mana unda behen tu turban takap mana tu Waan Ivan ana ni behan je ni Ivan je ya mega garu teu tu bas serah kepada dangerous ni. Ugara bisrah kepada dihash. Kasih nama nama gapida ni tamam tu garana berlese miskina waan behen itu gapige merto fati. Numisa wali nyata je nyata ra kane fiiggaa rufne ba. Isa nas azani bar anisa inni silajra ademma zingo dor miskina khija wallahi. Mobile undala fatri se fiiggaa bar waan itti aadamitti dawwalu dhabne. Pranki kan kootiif kan doktor bakka tokkotti kaffalatte baga milkoofte halaas. Amma aji shirki keenarra dhuke okay ngorin kaffalatte halaas. Jiraachuu barbaadna nuti darajarra fiiguu dadhabne. Darajarra ol fiiguu dadhabne. Kumtaa uffattee bar ngani warra goojjaamii fakkaata. Akkasuma ani gaafa biyya kiyyaaf fiiguu fi gaafa lolli wayii gahe qumxaan fiiga akka daraartu tulluufaat. Qananiisaadha. Wallah nuntattene barasi ani famiran waan itti aadamitti dawalu dhabneete oli gadi fiigaarra amiraan silkiin qabatte an silkii koo bakka itti gate wallahi achi qabnaa as qabnaa rifanne gisee laayifiitti qab indee jeetamaam. Asilee laayisin rakaba hedduun gammadee hoofla keessaniin boo'ee. Hoofla keessa. Hoofla keessa ni boo'ee. Manni haa gubatu rakkoon qabu siirumtaa aftu maleetti amiraan asii. Asilee garuu maal yaadde manni gubatee akkam imaajin maal ani gisee yaadu maal yaadde hanqa gabbuutu sanitti. Ani intalo manti yalu bunaaf tu bale manne araba gubatelle dalai nekka falla e tu wayya de male male yade. Ifan tolfame bar amma uman to kana booda. Ani wanya tajira naga anturi bakka baga gammadde ita sakka era. Kofte ba.